أبو بدم عاد بقول شو تخاف بدم بابخو عندي بازار hayyuu guddaa Oromoon dhabde kana artist nu hoo gobanaa rabbiin rahmata isaaf haa godhu jannata keessatti qananii guddoo isaaf haa kennu hayyichi kun gaafa lubbuun jiru uummata bal'aadhaaf jiraatee Oromoodhaaf jiraatanii Oromoodhaaf du'uun kabajaa kana qabdi haa ta'u namni ilmi namaa kamiyyuu du'arraa hin oolu har'a hayyuun kun gaggeessaa akkana argatee haala